Wareen waarii taatee hin haftu ni beekna. Har'a irra dhaabbannee waa'ee bor akeekna. Limixiin gurraachi nama nyaachuuf gamu. Yoo qaanqee facaatu ciraansaan argamu. Yandoo hursee roobuu cabbiin makee morkaa didicha galaana. Naachal kan qurxummii naachal qarrifaa raachaa fi naachal kan qurxummii isa faan olfaana. Otoo hin sodaanne daaktanii kuttanii dhaloota keessatti gootummaa uumtanii. Gaafa san gaafa duraa gaafa alagaan kolfu gaafa firris alagaa ta'ee saafaan horfu. Gitaara qabattanii sagalee qarattanii gitaara rarraafachaa dhaamsa lammiif lallabdan haqa uummata gurraacha. Michoo fi godhattanii kiraaraa fi ulullee maayikiidhaa fi dibbee beeqa jaalachiistarree isa alagaan jibbee. Otuma isaan jedhanii otuma mammaakanii waa'ee afaan Oromoos otuma hankaakanii bar afaan Oromoo raadiyoon cabsaa arraba takkaalee morma nama dabsaa. Dubbachuun hin ta'uu bira sin ga'amu. Ittiin barreessuunis ittiin sirbuun illee tasan danda'amu. Otoo isaan jedhanii itti cabsitanii afaan Oromoodha raadiyoonii miti TV labsitanii. Dubbachuun hin ta'uu bira sin ga'amu. Ittiin barreessuunis ittiin sirbuun illee tasan danda'amu. Otoo isaan jedhanii itti sirbitanii afaan Oromoodha raadiyoonii miti TV labsitanii. Riqicha bara roorroo sagalee uummataa waa'ee keessan maal jedheen maal irratti dhumataa. Nuuf jecha kuftanii gufuudhaan naanamaa qoree dhoqqee keessaa sagal waraanamaa. Otoo fi hin jiraatin warri nuuf jiraattan beelaaf dheebuu argaa warri nuuf iraartan. Qabsaa'onni haqaa weellistoonni keenya hangafti ganamaa. Waan guddichi maaloo isinirraa haa qabu goomattuudhaaf hama. Egaa kunooti har'a immoo nama seenaa bira nama guddaa bira jirragaa wal geenye kan dur sirba isaanii yeroo loon tiksinuu raadiyoon dhageenye. Hayyuu keenya ganamaa ogeessa gaafa rakkoo abbaa keenya jaalatamaa burraaqaa gaafa makkoo aartisti nu hoogoo banaa nuti bu'aa keessanii lubbuun nuu jiraatanii baga yoo nageessanii. Isin qabnaaf boonnaa isin qabnaaf koorraa sagalee keessan dhamnaan ni dhaamutanii qorraa. Isin qabnaaf boonnaa isin qabnaaf koorraa sagalee keessan dhamnaan ni dhaamutanii qorraa. Diinaan kokkee wal qabaa har'a keessa falmachaa beelaa fi dheebuu argaa eenyummaadhaaf jiraachaa. Saba bal'aa kanaaf tokkummaa lallabaa lammii fayyifachuuf ofii immoo itti cabaa. Warri nuuf jiraattan ofii immoo itti cabaa. Gaafa hireen gaafa alagaan dhuftee Oromoo adda qoqqooddee nama keenya jaalachaa lafa keenyan immoo ooddee. Gaafa hireen Oromoo faca'uu taate diddee tokkummaa tokkummaa yaa ilmaan Oromoo tokkummaa jettee mataa Oromoo qabdee walitti fiddee. Namni seenaa hojjetee hin kufu akkamiin kufaa. An tokkummaa yoon jedhu aartisti nu hoogoo banaatu asxaa guddicha ta'ee sammuu kootitti dhufa. Gaafa Oromiyaa jiituun gogdee taate daaraa alagaa saamamtee ati sirba keetiin gitaara qabattee ergaa kana dhaamtee. Isi waamti harmeen isi waamti harmeen yaa ilmaan koo naada kaaba isiniin jettu. Jaalala haadhummaan lammii dammaqsitee kaayyoof shira diinaa karaarraa maqsitee. Guulalleen lafa seenaa ta'uu ishee lallabdee mataa Oromoodhaa qabdee walitti qabdee. Laphee keenya keessaa qabdu teessoo ulfinaa. Maqaa keessan ol kaasee qabdu teessoo kabajaa maqaa keessan ol kaasee nan dubbadha nan jajaa. Otoo isin hin jiraanne yoona akkam taanare. Akka kanaan wal geenyee dhaloonni wal arginaare. Sila afaan Oromoo dubbatamaayyuu yoona moo way gargar faffacaanee harma alagaa hoonaa. Aartiif aarsaa taatanii lubbuudhas wareegdanii
Galatoomaa ulfaadhaa warri irraa nu eegdanii galatoomaa.